eeyyen mammaakaatu kana jedhe. Mukti tokko yoo qobaa aaruu malee gonkumaa hin boba'u. Tokkummaan walitti dhufnee waliin yoo dhaabbanne rakkoo Jimmaas ni furraa numatu waliif dhimma. Ijoolleen Jimmitti walitti yaatanii miidhagina keessaniin tokkummaa keessan agarsiiftanii waxabajjii 15 imbaasii Itoophiyaatti argamuun lammii keenya haala ittiin barsiisnu. Qaroomina yeroon fideen kan duraanii waliin walitti hime. Jimmaan rakkoo amma qabdu keessaa baasuuf kuusaa beekumsaa goonuu irratti mari'anna. Kanaaf guyyaa seena qabeessa kana dhalattoota Jimmaa kan kaaba Ameerikaatti argamtan yeroo rakkoos ta'e gammachuu akkamiin waliin dhaabbannaa jennees ni mari'anna. Kallattii saayinsawaas wal agarsiifnaa tarsiimoodhaanis ni utubna. Ni dandeenyaa dhaadannoo jiru qalbii qulqulluu fi tokkummaan biyyattii keenya akkamiin hamisoomsinu. Daandii investimentii qabachuuf kallattii sirrii hamallatteessinu. Kottaa waliin waa'ee Jimmittii waa'ee Jimmaa keenyaa haa dubbannu. Golli gennee waa hedduu qabdii itti fayyadamna. Jimmaan waliin hamisoomsinu.